sagantaa BBC Afaan Oromoo. Akka moltan kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa keenya eegallee jirra. Chaayinaan ergama addaa gaanfa Afrikaa keessatti muuduuf jetti. Dorgommii Ameerikaa fi Chaayinaan gaanfa Afrikaa keessatti taasisaa jiran maal akeeka? Poolisiin inni irra caalaa hordofaatiin ture mootummaa Itoophiyaa appiis gochuu ture. Mootummaan Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa gargaaruudhaaf qophiidha. Aanaan Gumeel Dalloo to'annoo waraana bilisummaa Oromoo jalatti erga kuftee ji'oota 3 ta'uu qondaala mootummaa irraatii iyyaafannee jira. Manni murtii federaalaa Itoophiyaa dargaggoo Hayimaanoot Badhaadhaa ajjeesetti hidhaa waggaa 21 muruu fi waan maatiin jedhan. Jira mootummaatii bahee Tukurambasaa seenee Tukurambasaa keessa xalaasan qabatee namni kun seenee micayyooti ajjeese guyyaa adiidhan. Kan saganticha isiniif dhiyeessu Anzaalaa Lamtaaddisaati. Kanneen jalqabaatiin manni murtii olaanaa federaalaa Itoophiyaa shamarree Hayimaanoot Badhaadhaa ajjeesuun dargaggoo himatame Dagginnat Warquu hidhaa cimaa waggaa 21 adabe. Waggaa tokkoo fi ji'oota 7 oliif adeemsa himataa irra kan ture dhimma ajjeechaa shamarree kanarratti manni murtii olaanaa federaalaa dhaddachi lidataa murtee kana har'a dabarseera. Abbaan Hayimaanoot obbo Badhaadhaa Faayisaa namoonni biroo ajjeechaa kana keessaa qooda qabaachuun shakkaman seeratti dhiyaatanii otoo hin gaafatamin hafan jedhanii komisaanii BBC'tti himan. Maalidha warri qoratu akkanumaan qormaata odoo itti yaadanii qoratanii mee biyya tokkoof ji'a lamatti dhumuu kan danda'u waggaa tokko kun waaqa ji'a 8 kana qormaatamee dhugaan qulqulluu ta'e bu'aa ta'ee seeratti warri gaafatamuu qabu gaafatamne namicha tokkicha kan ergameeto dhufeeto ajjeese sani inni ajjeesuun isuma kan ajjeese namoonni immoo haala mijeessan jiran jennee shakkina kana gadi bu'anii ragaa nurraallee waan barbaadan odoo fudhatanii kenninaaf waan tokko waan beennu kunoo agammaa waan tokko bakka dhimma kiyyaa awwaalanii irra ciisaniitoo jiran kun akkanatti namni galmee kana qabate agammaa waan kana nullee yaada nurraa fuudhuu didanii iyyata keenya nurraa fuudhuu didanii fuudhanillee hojiirra oolchuu didanii akkanumatti kun bu'aa kana alamni akkana kuna godha akkanuma dhimma dhugaa mucayyooti yaa ba'u nama kukutaa sagali fidee odoo fixini riisarcheriidha eersii guyyaa 14tti affayyisu qoricha argatame jedhee argannaa 13 argatee dhabee soba alaa jira mootummaatii bahee Tukurambasaa seenee Tukurambasaa keessa xalaasan qabatee namni kun seenee mucayyooti ajjeese guyyaa adiidhan warri izeeshin iyyitullee warri dhaga'ee achi keessa istaafiin jiran bakalee warri bulchiinsa Seenaa saayinsii sun odoo jiran odoo dhagaan haala kanaan akka duutuna jalaa godhame namoonni sun amma agammaa akkoomarra jiranii namni isaan gaafate hin jiru warri du'a ishii argee morma muramuu ishii argee irratti cufee deeme hundi hin gaafatamne seeran arguun nama du'e nama qalame iyyanii iyyisiisanii qaama dhimmi ilaalutti ibsuu odoo qaban tolsanii sa'a 36 reeffachi ture kuni wanna hospitaalli Paawuloos barreessan isinitti hima ragaa waan qabuun isinitti hima amma wanni isinitti himu kun hunduu wanna ragaa qabu wanna sobatti hin daballe. Gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa ta'uun kan tajaajilaa jiran Jeffrey Feltman qondaala olaanaa biyyattii haaraan bakka buufamuu fi gama biraatiin Chaayinaan gaanfa Afrikaatti ergama addaa muuduuf akka jettu beeksisteetti. Hirphaa Gammachuu gabaasa qaba. Gaanfa Afrikaatti ergama addaa Ameerikaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiran Jeffrey Feltman itti gaafatama isaanii gadhiisanii qondaala olaanaa biraan bakka buufamuuf jiru. Oduun kun kan dhaga'ame har'a Jeffrey Feltman gara Itoophiyaatti imaluun qondaaltota Itoophiyaa wajjiniin akka mari'atan erga ibsameen booda. Akka gabaasa Rooyitersitti eebila waggaa darbeerraa eegalee baatiiwwan 9 oliif dhimmoota ijoo gaanfa Afrikaa irratti erga dalagaa turaniin booda Feltman ji'a kana keessa itti gaafatama kana gadhiisu. Tarkiitti ambaasaaddara Ameerikaa ta'uudhaan kan tajaajilaa jiran David Satterfield qondaala olaanaa Ameerikaa Feltman bakka bu'uudhaaf jiraniin. Satterfield hariiroo alaa Ameerikaa keessatti qondaala gameessa muuxannoo waggoota 40 olii qabanidha. Yeroo ammaa Itoophiyaa fi Tarkiin hariiroo gama dinagdee fi waraanaa cimsachaa wayita jiranitti qondaalli kun kan Itoophiyaatti muudamuuf jiraniin. Reuters maddeen 3 dhimmichatti dhiyoo jiran eeruun gabaasullee gama mootummaa Ameerikaan hanga yoonaa dhimma kana irratti wanti dubbatame hin jiru. Akka gabaasa kanaatti durumaa Feltman itti gaafatama kanarraa yeroo turtii waggaa tokko gadiif tajaajiluuf yaada qabu ture. Jeffrey Feltman maanguddoon ganna 62 gara caalu dhimmoota Itoophiyaa fi Sudaan irratti itti dhiyeenyaan hordofuun karaa dippiloomaasii furuudhaaf carraaqaa turan. Keessumaa Itoophiyaatti
qaamoleen waraana keessa jiran dhukaasa dhaabanii mariitti akka deebi'an hojjetaa turanillee ammatti carraaqqin isaanii kun ija godhatee mul'anne. Bara turtii isaaniitti hariiroon Ameerikaa fi Itiyoophiyaa rakkoo godhatee ture furmaatan arganne. Inumaayyuu ilaalchi farra Ameerikaa Itiyoophiyaa keessatti akka dagaage xiinxaltoonni ni ibsu. Qondaaltonni Itiyoophiyaa Ameerikaanis ta'e Feeltimaan TPLF'if looguu jedhanii himataa turan. Isaan garuu himannaa kana hin fudhataniin. Gama biraatiin Ameerikaa wajjiniin morkachuutti kan jirtu Chaayinaan gaanfa Afrikaatti ergama addaa muuduudhaaf ta'uu beeksifte. Ministeerri dhimma alaa Chaayinaa Waang Yiin Keeniyaa daawwataa wayita jiranitti miidiyaaleedhaaf ibsa kennaniin biyyi isaanii naannichatti gahee ishee cimsachuudhaaf akka feetu himanin. David Sattersfield akka bakka Jeffrey Feltman bu'an Ameerikaan mirkaneessitee jirti. Xiinxalaan siyaasaa fi hayyuu seeraa Dr. Awwal Aloo Jeffrey Feltman durmayyuu fedha guutuun ergama Ameerikaan gaanfa Afrikaa keessatti kenniteef hin fudhannee jedhan. Chaayinaan ergama addaa mataa ishee naannichatti muuduuf ta'uu ibsuun ishee naannichatti dinagdeen garasitti gama siyaasaa fi waraanaanis olaantummaa argachuuf dorgommii taasiftu agarsiisaa jedhan Dr. Awwal. Feltman jalqabumarraallee wayita ergama kana fudhateetiin muudama accept godheetiin wanta kanatti seenu gammachuu guddaadhaan wanta kanatti hin seenne xiqqoo shakkii qaba ture namtichi. Egaa gara itti gaafatamummaa kana fudhateetiin gara hojii seene immoo qabatamni lafarra ture baay'ee rakkisaa ture. Akka isaan barbaadanitti dubbiin jalaa deemuu hin dandeenye. Tooftaa adda addaa yaalanii particularly Abiyyiin mootummaa Itoophiyaa appiis gochuudhaaf yaalii adda addaa godhaatanii turan yoo yaadatte ta'e haasaa United States Institute of Peace duratti godhan irratti mootummaan Abiyyi biyya keessatti deeggarsa qabaa, maandeetii qabaa jedheetiin wanta asiin dura mootummaan Ameerikaa shakkii guddaa irratti kaasee ture gara duubaa deebiseetiin dubbataatiin ture. Poolisiin inni irra caalaa hordofaatiin ture mootummaa Itoophiyaa appiis gochuu ture. Mootummaan Ameerikaa mootummaa Itoophiyaa gargaaruudhaaf qophiidha. Abiyyiin gargaaruudhaaf qophiidha. Garuu mootummaan rakkina fi adda addummaa siyaasaa warra TDF wajjin jiru karaa nagaatiin hiikuu qabaa jedheetiin yaalii adda addaa godhaatiin ture. Suni haala inni barbaadeen jalaa deemuu hin dandeenye. Feltmanii fi Bureau of African Affairs State Departmentiin keessa kan jiru ilaalcha irratti adda addummaatu ture, approach irratti illee adda addummaatu ture. Kuni kan mul'isu akkaan yaadutti poolisiin Ameerikaa jijjiiramoo osoo hin taane Feltman mataa isaa akka nama tokkootti bakka kanatti yoo itti fuutaate jijjiirama barbaachisaa ta'e constructive ta'e fiduu hin danda'u. Ilaalcha jedhurraa wanta fedhima isaatiin bakka san gadhiiseetiin waan deeme natti fakkaata. Jeffrey Feltman gaanfa Afrikaa keessatti muuxannoo guddaa qaba jedhamee nama jalqaba itti amanamaa turedha. Kana hordofee immoo Chaayinaan immoo ergama addaa gaanfa Afrikaatti muuduuf akka jettu ibsitee jirti. Taphni siyaasaa kun Chaayinaa fi Ameerikaan gaanfa Afrikaa kanarratti olaantummaa siyaasaa fudhachuuf kan godhanidha moo dhuguma rakkoowwan biyyoota kanneen mudate furuuf jedhanii kan hojjetan isinitti fakkaata? Gaafni Afrikaa kun humnoota addunyaarra jiran baay'eedhaaf akka strategic areaatti ilaalamaatiin hin jira. Warri Chaayinaa fedhiin isaanii inni guddaan kooridarii karaa dhihaatiin jiru Indian Ocean kanarratti gara fuulduratti karaa dinagdeetiin barbaachisummaan isaa ol ka'aatiin akka deemu waan hubatanii fi naannoo sanirratti strategic footprint qabaachuu barbaadan. Saniin ala Chaayinaa fi Ameerikaa jidduu addunyaarratti iyyuu competition guddatu jira. Kunniin biyyoota amma addunyaarra jiran lamaan super power jechuu ni dandeettu keessaa kan jalqabaati biyya lamaan kunniin. Gaafni Afrikaa kuni naannoo haga ammaatti guutumaan guututti strategic influence warra dhihaa jalatti hin kufin keessaa isa tokko. Naannoon kuni naannoo humni qophaa'ee saganteeffatee risoorsii barbaachisu baaseetiin kontroolii influensii qabaachuu danda'a. Kanaaf Chaayinaan achirratti gaheen isiin taphattu guddataatiin deemaatiin hin jira. Amma iyyuu karaa dinagdee osoo hin taane karaa waraanaatiinis karaa siyaasaatiinis akkuma amma jette influensii isaanii dabalaatiin deemaatiin hin jiranii jechuudha. I think dhaamsi isaan dabarsaatiin hin jiran dhimma kanaan wal qabatee wayita ergamaa nagahaa mataa isaanii appoint godhan. Ameerikaanonni walumaa galatti biyyoonni dhihaa the west jechuudha itti gaafatamummaa addunyaa irratti qaban naannoowwan adda addaa tasgabbeessuudhaaf dimookiraasii fiduudhaaf waadaan isaan seenanii itti gaafatamummaa fudhatanii hojjetaatiin jiran yookaan turan bakka gahuu hin dandeenye. Nuti immoo amma itti gaafatamummaa fudhannee inishatiivii fudhanneetiin rakkoo kana hiikuudhaaf itti kalaahuu qabna jechaa jiran jechuudha. That is the implication.
Gidduutti immoo oduu gabaabseen isinitti hima. Itiyoophiyaan gabaasa Human Rights Watch mootummaan Itiyoophiyaa dhalattoota Tigraay Saawud Arabiyaatti deebi'an hidhaa fi biyyaa baasaa jedhu fudhataman qabu jette. Dubbii himaa ministeera dhimma alaa Itiyoophiyaa Ambaasaadar Diinaa Muftii gabaasichi dhugaarraa kan fagaatedha jedhanii mootummaa irratti dhiibbaa gochuuf kan hojjetamedhaas jedhan. Sudaanitti namootni kumaatamatti lakkaa'aman bulchiinsa waraanaa biyyattii balaaleffatan. Mormiin kun ministeerri muummee Abdalla Hamdok dilbata darbe aangoo gadhiisuu hordofuun kan dhaga'ame. Magaala guddoo biyyattii Kaartuum masaraa pirezidaantii cinatti qaamoleen nageenyaa gaazii nama boochisu dhukaasaa turan. Imaltoota xiyyaaraan Itaaliirraa magaalaa kaaba Indiyaa Amiitsaar jedhamtu qaqqaban keessaa 125 koronaa vaayirasiin qabaman. Imaltootni 179 xiyyaarichaan kan imalaa turan yoo ta'u namootni vaayirasichaan qabaman addatti fo'amuu isaanii qondaaltonni fayyaa biyyattii himaniiru. Ameerikaa magaalaa Filaadelfiyaatti balaa abiddaa gamoo iddoo jireenyaatti ka'e namootni 12 du'anii hedduun ammoo madaa'aniiru. Namoota du'an keessaa 8 daa'imman ta'uu dhaabbata ittisa balaa abiddaa Filaadelfiyaa himee jira. Miseensi paarlaamaa Keeniyaa miseensota kaaniif karameellaa hirtee guyyaa tokkoof miseensummaarraatti ittifamte. Miseensonni paarlaamaa guyyaa guutuu seera fooyyessuu irratti erga wal falmaa oolanii booda hammi sukkaaraa qaama isaanii keessa jiru gadi bu'eera jechuun karameellaa hiruu dubartiin kun dubbattee jirti. Kan xumuraatiin godina Gujii aanaan Gumii Eldallootti erga caasaan mootummaa gadhiisee hidhattoota harkatti kuftee baatii 3 ta'ee jedhan. Godina Gujiitti aanaan Gumii Eldalloo aanaa gammoojjii kan daangaa naannoo Somaaleetti argamtudha. Jiraattotni aanichaa erga aanicha harka hidhattootaatti kufteen booda baqatanii ba'an rakkoo nageenyaa fi hongeen rakkachaa akka jiran BBC'tti himaniiru. Wanni achiin nu mudatee lafirra nu kaase hanqinni roobaa kata'e rooba gayyaa rooba gannaa waraana kata'e. Waraanni ammoo kashinee kata'e haga ammaatti iddoo nu jirtullee nu gullufe namni rajjeesee namni ramadeessee guyyaa 5 dhufee naannoo Gumii naannoo nageellee Boornaa kan guyyaa 5 iddoo sun dhufee namni nu rajjeesiira namni nu ramadeessiira haga ammaa waraanni sun saajaan petee nu aduu jirti. Ganda bulbulu irra buqqaanee aanaa Gumii Eldalloo irra buqqaane. Rakkoon nuti dabarre duri waraanni shalee kun lafa qabatee duri poolisii jira poolisii suni nag waliin dhowwan misigi waliin dunnado waliin naannu waan isin kaateef hin beeknu nu gadhiisanii kaanii waraanni kaan lafa qabatee kashanee madhamaatiin kagarii baqatee kagarii achi tafee gargar bannee madhamaatiin wanni nurra ga'e waraanni gasi dhumnellee nu maduu jiraanuyyuu bakka hadhanii agarsee obboleessi yaafilli kiyyallee irra nurra jeessa turan. Gumii Eldalloollee jeessanii achi eegi kaanellee eegi nageellee Boorana dhumnellee narra jeessanii jiran. Gaafa ganda bulbul jirru jeessanii obboleessi aranka liiban ka jedhanii obboleessi kiyya jeessanii jiran. Itti gaafatamaan waajjira dhimmoota kominikeeshinii aanaa Gumii Eldalloo Boosaraa Jibichaa BBC'tti akka himanitti sababa waraanni bilisummaa Oromoo isaan abaa'oo shaneettiin jedhan aanicha to'ataniif caasaan mootummaa erga aanicha guutummaatti gadhiisee bahee baatiiwwan 3 lakkaa'amuu dubbatan. Ammaarichi erga tajaajila uummata kennuu dhaabeettiin buqqa'ee mumaanaan jisa daffasa lakkoofsa jira jisa diga'eera. Ammaanaan tajaajila uummata kennuu malee san iddoo gubbaa jaasatti hin kennaa hin jiru roogutuu ka'eera. Aanaan Gumii Eldalloo amma hidhattoota to'atee jira jechuun. Sochiiwwan hundayyuu diinaan ka to'atame waan ta'eef xiyyeeffannaa adda barbaaduu fi ammatti harka diinaa aanaa ka'ee jiru jechuudha. Tajaajilli mootummaa homtuu aanaa san keessa hin jiru amma. Ammatti hin jiru manneen barnootaa barattoonni manneen barnootaa duraan achi barattuudhaan achi buqqameettiin akka naannoo magaalaa Nageellee Boorana buqqaanii akka baratan taasifamaa jiru. Dhaabbileen fayyaa kan duraan turan tajaajilli dhaabbiin fayyaa kan duraan achi kennama ture hundi buqqaa'eettiin gama fe'an ka'eettiin armatti uummatni garra buqqaa'eettiin uummatni addaan qoodamee uummatni galmi tokkin warri horiin jiraatu warri saan jiraatu achi asattafu uummanni magaalaa keessa ture akkuma waraana mootummaa afaan buqqaa'eettiin naannoo magaalaa Nageellee Booranaatti argamaa jechuudha. Uummatni naannoo buqqaa'eettiin jira amma uummatni wal magaalatti abbaa warraa gara 3,000 fa'itti naannoo kan qubatee asii nama gara abbaa warraa 3,079 kan ga'u naannoo buqqaa'eetti naannoo kan jira. Kabajamtoota dhaggeeffattoota keenya sagantaa galgala kanaaf qopheessine asumarratti xumurree jira. Kan isiniif dhiyeessan Zalaalam Taaddisaan ture hordoftoota amantaa kiristaanaa mara kan boru ayyaana qillee kabajaniin bagattiin isin ga'e isiniin jenna hirphaa gammachuutu qopheesse boru walitti deebinaa.